intalli kun intala obbo beekaan hawwii guddaa irraa qabu. Borboshaa kan hin bulchiteedhani hawwii guddaa intala tanarraa qaba. Cimtuudha. Kanaafuu Goolbertanis sirriitti wajjin dalaguutti hojjechuutu sinirra jira. Atis akkuma abbaa kee jechoota nama deessu barbaadde? Atis akkuma abbaa keetii jechoota nama deessaa hirta. Galatoomee kana caalaa ragaa isaa argachuu hin danda'a. Ragaa guddaa argadheera. Abbaan kiyyaas inni ilmoo koo miti jechootaan si madeessaa ture jechuudha. Ragaan kana caalu isaa dhufa arme. Ragaan. Har'a guyyaa dhaloota intala keetiiti miti? Garuu sin hin barreesse. Seenaa kamaarree? Seenaa ergaa wayii qabda. Maalinni? Seenaa ergaa wayii qabda. Maalinni? Artisti. Meti. Artisti. Wellisa. Meti. Kufa wayna kabira bareedu. Kufa. Addaati jettee. Meti ko akkataime ija keessan si laala akka ajaa'ibaa. Meti ko akkatai Kufaadha meti. Kufa. Mrokongo. Gahetika. Devisezi bilbila. Devisezi. Maalidha? Maaf gaddateessanii? Wayyo adoko. Ittiin beektu ka. Maaltu si argate adoko. Mere Gavin. Gavin mere. Maalidha? Boof jirtu irra du'aa teessanii? Maalidha? Waan gaarii na dhagaye. Ani akka nama kitaaba baay'ee dubbisee tokkotti yaada furmaataa qabadheera. Akka nama asii kaasee hamma asitti beekumsaan of ijaaree tokkotti yaada furmaataa fideeraa jechuudha. Waggaariin na dhageessaa. Yaanni furmaataa koo maalidha? Amma ni yaalla yoo ta'u baate gara biyya kalla. Yaalii yoo ta'u baate biyya keetti galii jedha
Shakespeare. Iyyalla yoo ta'u baate biyya keenyatti galla. Turbaan tokko asitti oolla. Eeyyee. Hanga turbaan tokko maal nyaanne ture? Qarshiin qabnu. Qarshiin si bira jiru. Qarshiin mana kiraa kafalamee jira. Kiraa mana maaf kaffalti? Osoon kafaluu baadhe yeroo kana agara teettee haasoftaayyu. Kana jechuun koo haala kanaan kun yuutuubee beergoo masana turre nu wayyaa ture jechuudha. Foonaa dhaqo. Beergoon wayyaa jechuudha bakka. Mana kiraa kafaluu kana dhabne akkamitti siree guyyaan kafallee dandeenya? Amma maallaqa uumaa tokko hin qabnu. Kana jechuun bar biyya keenyatti gallee jechuudha bakka. Ati poostaa biyyatti gallee maal jechuudha biyyatti safuun beektanii isinii biyyatti gallee koo hiroonni keenya biyyaa koo akka nuyi kilabii gurguddaatti taphachaa jirrutti beeku akka nuyi addunyaa kana akkasiin nurka galteetti beeku maal jennee deebida biyyatti. Anis akkas jedheen itti mee bar biyyatti. Dura waan hin taane maa qaaqxan? Amma saalfachuuf. Hello. Ibsa saba. Ibsaa kana waamay. Sooressi maaltaate ibsaa ko. Kilabii guddaa. Istiraayikariidha. Qilleensa beektaa? Qilleensa naan jedhe. Meen istiraayikarii? Garma foon haadha ko. Hotel internationalii guddaa tokko keessatti haadha ko hojii rifadhee haadha ko. Kaasichi. Allah maa taataati? Maanaajarii ibsa shaakoonan. Maal haasoftaa? Maal qaaqxa qalla? Afaan kee cufi. Afaan koo achi miti kaadha. Callis. Xinnoon jedhe afaan asidha. Afaan kee cufisi jedhe. Afaan asidha kaadha. Ati gad buute haadha ko giximii isaatti haadha ko. Jirta? Irraa olteetta? Maali seexanni kun na ajjeesuuf moo maalidha? Buuraan jirta? Aftee? Irraa olteetta maal? Jira miti. Jirta. Amman si arginu. Jirta. Seexanni kun na ajjeesuuf moo maalidha? Jirta. Maaltu si kolfisiisa? Lekkan kolfuun qaba. Lekka Maal? keessan miti. Ani lekka kee miti. Maalidha? Lekka keessan miti guyyaa
rakkinaatiif jedhee wanta walitti qabe jira. Dhiira guyyaa xiiqii jedhanii waamame tokkoon kee. Dhiira kanaaf ilaallan koo. Haadhook! Ayyaa nama sammuu qabu. Ayyaa nama sammuu qabu. Ya sammuu kee. Ya sammuu kee. Ya sammuu kee. Ya sammuu kee. Mabasiikoo. Ani si jammar nama sammuu isaatiin yaaduun jaalladha. Namni tokko humna isaatiin yaada bara. Namni tokko humna isaatiin yaada bara. Sakana mo sakana. Sammuu kee. Ya sammuu kee. Ya sammuu kee. Ya sammuu kee. Ya sammuu kee. Sammuu kee. Sammuu kee. Afachu. Citti maalo. Citti yaadan qaba. Sittani. Citti. Sittani. Loriyaas fidi. Lubbuun hojjeta. Qarshii fidi. Dhageessitan jees. Hin fida ma fidu. Dhageessitan nan fida. Jaalladheen fida nan fida. Fiduudha re. Asitti nama. Jaalladheen fida. Jaalladheen fida. Fida gudu. As gala. Qarshiin kun na bira ta'a. Ishi Waan nu barbaachisu hunda anatu baasa. Ishi waan gaarii. Amma qarshii arganneerra miti. Bakka amma uffata keenya jijjiirranne. Deebisneeti uffata keenya jijjiirranne. Uffata keenya jijjiirranne. Deebisnee uffata keenya jijjiirranne. Si liqimsiisee liqimsite. Isee baasuudhaaf keetti liqimsite. Simboo. Maal Harmeen maal taate? harmeen jala addeessanii faayu. Deemuutu akkas godhe. Ani beeku harmeen jala addeessanii faayu. Siin galchanii keessa siin galchanii maal? Maal ishii natti misili? Beeku harmee bula jala fudhatanii faayu. Maal? Adda beeku. Ani beeku. Maalirraa akka jirtu ani beeku. Maaltu ilaaluun hin danda'amu? Harmee bula jala addeessanii faayu. Maal akka walitti ta'uu Harmee. Tasgabbaa'ii. Simboo tasgabbaa'ii. Simboo. Maal egaa irra reermi? Ayyaannu malee? Abbaan kee shaaworii fudhachaa jira. Dhiqatee haa dhufu achiin booda nyaata. Sila qophaa nyaanna miti. Qooda isaa kaa'aa fi qooda keenya nyaannu miti. Ambilee. Ati garuu yoo aadaa akkana isaa fidde? Aadaa akkana isaa fidde? As keessatti waa'ee aadaa maaltu fide? Maal jechuudha? Iddoon abbaa keenyaa jiru. Osoo abbaan keenya hin eebbisiin nyaata jalqabna. Nana keessa kun cidha miti cireedha. Ambileera. Harmeen callistaan homaan jettu. Haadhaaf abbaan kabajuun aadaa. Aadaa kee beeki, safuu kee beeki. Fatimmaa qoftee jirtaa qola. Ishiinis na kabajuu qabdi. Hangafa kabajuun immoo aadaa Oromooti. Kana waan baranne. Kana baranne. Baradhu qaba. Baruu qabdi. Hangafa keenya kabajuu qabdi. Abbaa akkuma na teessistanii asitti walaabaa shakkatanii. Baay'ee akka jedhu dhagin ture harmee. Akka ijoollee daa'imaa jaallatani. Bilbila abbaadhaan miti akka ta'e. Fokkaas gaafa sitti. Bilbila abbaadhaan miti. Hakeemta. Easy.
maaliif na jaaladha jettaa? Maaliif? Waan barreeffame dubbisee? Ilaalaa maal jedhu nageessu? Maalidha? Kan laaltu. Maal jedhu? Rasaasa. Rasaasa maali? Rasaasa jechuun ilmoo qawwee kan nama ajjeesuudhaaf ergamtu. Lubbuu namaa baasuudhaaf kan nama namtu taate jechuudha. Akkuma kana ta'u. Armi waa'ee abbaa manaa keetii yeroo baay'ee sitti beektu. Yeroo afaan kee sirreessi. Ammaan booda abbaa keenya jedhu waan. Waa'ee abbaa manaa keetii yeroo baay'ee sitti beektu. Ati garuu na dhaga'uun barbaade. Mana kana keessatti boombiin niikuleeraa addunyaa kana balleessuu danda'u bulbulamaa jira jedhee isinitti meetu. Isin garuu na dhaga'uun barbaade. Garuu yeroo boombiin kun dhukaa'u caraatti miliquu hin qabu. Boombii maali? Hirriba keenya keessaa dammaquu hin dandeenye. Boombii maali? Boombiin niikuleeraa. Boombiin kun hunda keenya fixa. Hunda keenya fixa. Nu qofaaf osoo hin taane ollaa keenyaaf illee ooluu isaanii. Argitu boombiin kun hin dhokaa hunda keenyaaf dhumata. Boom! Boom! Hin dhumata. Argitu maal jedhinaan jedha? Maal jedhinaan jedha? Argitu boombiin kun akka laaluutti boombii badu miti. Argitu Boombii. hirriba ho'aa keessa jirtu isinitti himus na dhaga'uu hin dandeenye. Yeroo baay'ee isinitti himna na dhaga'uu barbaadu. Fiinuun beeku. Kees koo'ee masa qofaadha. Ani beeku. Nariin itti dhaga'amu garuu jaalleeti. Akka salphaatti keessan bahu. Biiroo kootu si agarsiisa. Hin beektu. Hin beektu. Hojjetaa haaraadha. Faayamee jedhama. Barnaabaas maal ta'aa jirta? Si dhukkuba? Fiin afoch deebisii bilbila. Maal ta'aa jirta? Na ajjeesuu idda? Afaan jaalalli ani siif qabu yoom siif gala garuu? Maal jechaa jirta? Tuffiin ati naaf qabdu daangaa dabraa jira. Maal jechaa jirta Barnaabaas? Ani halkaniif guyyaa jaalala keetiin waxalamaa jira. Ati garuu nama maqaa kee sirreessee hin waamne jaaladheettee na cinaa teessee haasofta. Barnaabaas! Ifuuko mee natti himi hanga har'aatti akkamittiin keessa kee seenuu dadhabe? Maalii kootu keessa kee injifachuu dide? Amala koo moo bifa kootu si injifachuu dide? Waan tokko sitti himu ammaan booda jecha kana yoo itti deebite hojiirra areemta. Afnaan! Barnaabaas! Afaan kee qabadhuuti deemi. Hojii kee qofa hojjedhu.